Warri goone jechuudha. Naa so because wanti hundi tartiibaan akka deemtuu fi yaa wanti sanumaa fi naa isin baatiriin keessanii hedduu guddaadha waan ta'eef. Ay, family. Maakushaa har'a maashaallah hedduu gammadde dhugaa. Hedduu takka gammadde. Isa yoomiti ganaa ammallee akka birallee hin harkitanii duraafillee na waa hunda keessa akkana ta'uun bareedaadha isin galee jarjaruu suutuma bakka gisee waan miidiyaa ta'e, waan miidiyaa kanarra ta'e hin beektan. Miidiyaan kun namoonni hedduun adda waan argitan hunda miidiyaarra fiiguu caala akkas wayyaa jechumaafi. Nuti akkas jaalannaa fi warroonni nuuf gadmaddan galatooma. Eessa gammanne maal gammanne. Congratulations jenneera dhugaa, hedduu namatti tola viidiyoon keessa. Sirrii gootanii galatooma. Sirrii gootan maashaallah dhugaa rabbi. Gaafa sargii keessanii hoo? Guys, takka takka ibsaadhaan walitti dhufnee taphannee isin bohaarsina shi. Amma immoo akka dursanitti walitti dhufnee naaman nullee wal qaanfannaa, ani hin qaanfadhaanii hin kabajaa, akka ajaa'ibaa kabajaa. So ija laaffadhaa. Kanaafuu akka dursanitti wanti nu hin jeenaa. Yoo waan akka isin bashannansiisuu naaman ta'e, live stream osoo hin ta'in YouTube irraan nu eeggadhaa. YouTube irratti yaa viidiyoo waraabnee waan post godhu achi nu eeggadhaa. Rakkoon hin jiru. Rakkoon hin jiru. Torba barbaadan hin koottaa. Hundumaanuu isin hordofnaa nuti. Achi YouTube afaan nu eeggadha achi, family. Jamaanoon hin jiru bara. Eessinitti koottaa karuma barbaadanii. Wala Feesbuukii, wala Yuutuubii, wala Tiktookii. Torba ta'e hin koottaa, isin hordofnaa nuti. Chikkiree hin qabu. Rakkoo hin jiru. Invite ibsaan invite bani jedhee jira. Naantee ibsaan dhufee jedhaa qabu. Salaam alaikum. Waalaikum salaam warahmatullah. Nagaa. Nagaa, akkam jirtan? Fayya wallahi lazim. Mucoo tanas si adda baay'ee si jaaladha itti beekaa. Maakii. Dhiisan. Ooy, akkam Queen? Nagaadha. Jirta lubbuu. Akkam jirta haadhoo koo, nagaa? Nagaa miti. Nagaa nagaa, akkam? Wallahi nagaa, laal maakiyyoo. Wallahi laal hedduu takka akka lubbuu tanaa si jaalladha akkam. Isuma dhugaa jechuudha, wallahi wallahi isuma dhugaa. Neetworkiin keessatti galatoom ishii, rabbi si haa jaalatu, na caala hedduu galatoom. Eessa jirta? Amma moo? Eh. Adamaa. Okay, galatoom haadhoo koo. በጣም በጣም በቃ አላ wallahi naman akka waan si jaaladhuuf hin beeku garuu jechuudha, wallahi akka lubbuu tanaa si jaaladha akkam. Follow sii deebisee jira kunoo yaa. የኔ Not. የምር ስላየሁሽ ብቻ እኔ እንጃ እግዚአብሔር በጣም ደስ ብሎኛል። ኧረ የኔ እናት ምንም ችግር የለውም። Bakka lubbuu jala wal seenaa jaalala walii ibsa. እና ወላሂ ይብሳላል። ወላሂ በጣም በጣም ከልቤ ነው የማመሰግንሽ። waan agarsiisteef jechuudha. Sillee hedduu takka si galateeffadha. እሺ ማኪዬ እና በጣም ነው የምወድሽ። ኧረ ምንም ችግር የለውም የኔ እናት። Oh my God, የምር ስላየሁሽ ግን ማለት ነው እግዚአብሔርን ይሆናል የሆነ በጣም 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 ደስ ብሎኛል። Rakkoon qabu haadhoo koo wallaahi anillee jechuun thank you so much ishee na jaalachuu keetiif osoo bakka tokko osoo Adaamaa jira dhufee si ilaala ture thank you ishee. ወላሂ ኧረ rakkoon qabu gaaf tokko immoo akkan ijaan si argu hawwiin qaba. ችግር የለውም ያለሽበት ድረስ መጥቼ ወላሂ አይሻለሁ አንድ ቀን sin arga gaaf tokko iddoo jirtu dhufee yoo na fayyamte. Ara rakkoon hin jiru si hayyama malee follow si deebisee jira. Isaa barbaaddetti mana keessa dhufuu hin dandeessa ishee. Lubbuu dhugaa baay'ee takka si jaalladha galatoomii. Naayyee haadhoo koo. Kabajamii. Naayyee jiraadhu haa እሺ ማኪዬ፣ እሺ bye። Haadhoo koo. Koomantii maal taatanii? Hai maal taatanii turre koomantii? Namni tokko na jaalachuu, na kabajuu, na dinqisiifachuu hin danda'u. Maal taatanii turre koomantii? Gudii bar. እንዴ እ Way warri koomantii kun ajaa'iba qabdan. Osoo amma gastii ta'e maal jettee amma koomantii keessa kan Waan shugguxii keessan akkan ta'e hin beektan, shugguxii Oromoo akkan ta'e hin beektan. Bara amma waa'ee kiyyaa kana ha'u. An bar shugguxii Oromooti giseen jiru waa malee miti bar. Warri amma tiktookii kaleessa Waa irratti dawwalan. Warri amma tiktookii kaleessa irra banate faa shugguxii maal isa maal shugguxii jechuun maal jechuu dandeessan? Shugguxii Oromoon mudhii irratti hidhattee deemtudha baraan. So Oromoon kamuu na jaalachuu na dinqisiifachuu hin danda'a jechuu barbaade, dubartiinis dhiirtiinis na dinqisiifachuu hin danda'an hanqa shugguxii isaanii ta'etti. Maa wala wala neetwoorkiin har'a. Yoo qoy maal naan galle bar gizeen fidiyoo. An akka duraanii sanitti hoofalee jee ol utaaluu ምናምን san hin danda'u amma isaa kanatti. ስንቴ ነው ወይ የምነግራችሁ? ተረዱኝ እባካችሁ። Dhugaa jette. Amma abbaa manaati. Abbaa manaa hin kabajamu. Kabajaan so xul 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 jechuu san hin danda'u gizee inni na bira jiru. Yoo xul xul taatellee manumatti gizee waliin jirru faan xul xul jaa gaafa inni mana bakka tokko jirutti. Amma immoo asitti xul jee isa faan isa caala haasa'u ol wanni jechuu san hin danda'u amma. Dee. Ibsaa fiduu kophaa jira afaan anjaaniira. Ibsaa jira. Deemaa bira dhaqaati koomantii barreessaa akka kophaan ta'in. Ay uummata koo kan. Waanuma si jaalataniif beeku. Fuulduratti si argamu bakka jaalalli tokko. Kottaa barbaadan hanqan. Yoo barbaaddan yuutuuba irratti piraankii isinii hojjedha.